tokkotti. Naayibee. Ati ma dubbiin ati kaaste. Kun dubbii dhamoo an kan jedhu maaliif kun nuun maaliif? Meeluu na dhuftu. Eenyu maqaan Lakki lakkisiina. Meeluu eenna maal jechuudha? Usi isheen fi waan banuuf isinitti fakkaate hoo? Melu, dhugaa yeroo gabaabaa kana keessatti maamiltoota hanga kana baay'atan gara dhaabbatee keenyaa fiduu keetiin hedduun siin boone. Galatoomii Firaa'ol. An dirqama koon baadhe. Melu, maaloo obbo Firaa'ol jechuu kee kan maal qaba yoo dhiiste? Obbo Firaa'ol yommuu naan jettu bar, obbo Firaa'ol na fageessitanitti fakkaata. Hayyee. Waadaan siif gala. Jedhu laaluu. Qalbii keenya laaluu fi nama dhibba baay'ee isaa. Ati garuu dhugaa dubbachuudhaaf guyyaa jalqabaa sana akkamitti akka itti na aarsite sitti himuu hin danda'u. Siyaarsullee maala siyaarsaa miti. Har'arraa jalqabee Firaa'ol jedheen si waama. Galatoomi. Maaliif hin kaastu? Eenyudha kan si rakkisu? Obboleettii kootti dhiyeessi. Ta'us kaasiif. Yeroo deebistee bilbiltuu nan kaasa fayyee. Adaatu. Darbaa isaanii jedhani. Kennuun hin bilbilee? Bilbilee shanas mammiyaa bilbilteedha. Maal rakkatti garaatti jabaatte ati maal taa'utuuti xiqqoo ishee inni? Garaatti jabaachuu godhatee sodaatu. Maarree maaliree? Meedhiis isheen irraa. Nyaadoftee sirbaata nyaattu. Maaliif? Affeerraarra jirti waan ta'eef. Affeerraarra jirti. Hoogganaa ishee wajjin sirriitti walitti dhufaa jiru jechuudha. Gaarii goote. Kun maal dhalee gaarummaan sodaatu? Amma dhufee doon dubbiseettee na gaafate malee. Eenyu taanatu moo? Dhugaa dubbachuudhaaf meeluun siinaan akkuma argite waan jaallatteef akkas jechuun ishee nafe. Tole, Melu. Dhimma yeroo baay'ee itti rakkachaa turee fi buusee baasaa ture sitti nu barbaade. Innis yeroo itti sitti ammadha jedhee waan yaadeef. Maaliin? Siinaan maal yaadaa jirtaan dhufti meeluun nafti jetteeti moo? Maal jechuudha? Si'a meeqa yaalaa jira beeki? Bilbilaan kaastu tapha akkamiiti kun? Maamiltoota dubbisaa arte ta'a yookiin tekstii ergifne akkasii wayyuu? Tole. Ergiteef? Ergeera. Dhiifama bakka deebisee jiru. Jechuun callisee man jedhe. Kun ishee bilbilte. Hello, Sifan. Maal taatee kudhan bilbiltaati? Sitti meen ba'ee miti takka adaadoon dhufteetti? Tole, buna danfisiifiiti taphachiisiin akka mukoofne takka turee nan dhufa kana caalaa naan jeeqee. Adaatu. Erga silaasuma biraan ture miti garuu. Maarree. Takka toon hin bilbilanii fi maa'inni al dhibba namatti bilbilanii maal jettee narratti cufti. Ittiin haala qabdii sila. Dhiisi. Isheen dhimma biraarra jirti bishaan konaaf jedhe. Ittiin haala qabdii silaafi. Ani suluma yaannaa jennaan hin diddeessitu. Miilala gabaabaadhumatti jaalalli sirraa naqamee jira. Ani kana amanuu hin danda'u. Rakkoon qabu waan hin jarjarreef hin eeyina. Ana siin jedhu gammachuu keenya kan itti himu. Maaltu si ariifachiisaa meeluun dhuftu? Maala saastu na dhustanii. Siinaan maaliin gammachiisu inni marachaa jirra beektaa. Fuula kee duumessa kana maal ibsa danda'e?
qostu. Riyaa gootiin illee duuma san jettuu jirtis. Irrisi. Beekamaa akka nu kolfis jedhee ni barbaada. Asiin jedhu miseensi naalaan qateeraa filannoo fakkeessite. Maal jechuudha meeluun bakka isheen jirti moo hin ta'u? Waan hundaaf na hin rakkoon qabu. Siinaan halkanaa aaraa bara siin ergine moo? Homaa tokko hin deebisne. Mee yoo siif kaastee ati yaadifne. Dhiifama. Ani nama hojii faana hojjedhu wajjiniin walitti dhufeenya akkasiin hin qabaadha jedhee adeem beeku. Siinis immoo jeequun barbaadu. Waan jaalallee qabdu natti fakkaatee ture. Dhugaa dubbachuudhaaf hin qabu. Mucayyoon yeroo darbee biiroo dhufte sunu. Biiluu moo biiluun hiriyaa koo osoo hin taane obboleettii kooti. Kanaaf maal jetta? Naaf gala itti yaada yoo naan jettis hammam isaa ta'u si eeguudhaaf ani qophiidha. Frau. Homaa waan yaadu hin jiru. Yaaluufi? Cufaadha. Xiqqoo eeguun Kaastu moo cufaadha? cufaadha. Mana godha. Kan caalaa tokko sun danda'u. Siinaan. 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 Ana akka dubartii biraa miti. Ergan si jaalladhee tureeraanis. Tarii jaalallee qabaatta jedhee yaadeen kan biraa immoo si madaaluu laatamirri jedhus natti dhaga'ameetu. Dhugaa keessi meelu wanta ati haasaa jirtu kun hundumtu dhugaadha. Misiraachoo kana biiluudhaaf roobsanitti himuu danda'uudhaan qaba. Dhugaan iyyuu abjuu keessa waan hin jirre fakkaachaa jiru.